Ashama akkam jirtu hordoftoota kiyyaa baga jiraattanii amma Saidon araba fooyyattanii beret koongiraa warra jettanii gadda Saidon immatti araba foosin qabu maal fakkaatti roozana maashaallah tabarakallah ya rabbi jumarraa qabi ya rabbi intalaqana ya rabbi jumarraa hambisi dhugaa rabbi su'aan isheetii viidiyoo fi waraabu dhugaa rabbi maashaallah tabarakallah ummanni miidiyaa kun ulfaata ijji saqqa ay gonan takka addunyaa marasi balleessa su'aan isheetii dhugaa rabbi fuula kiyya kana ijaabatu tuffattee gaarii fuula ishee kanatti maaliifi ummanni keenya nama akkas bareedu kana keessa warra miidiyaa kun dhugaa rabbi takuma godhanii si balleessu maashaallah irraa jedhaan dala kana akkuma beektan Sumayyaan engadda maal jette beektu ciise engadda raasaa yani raasaa baga raasee akaleessa waan ganda kaleessa kalsana maayette beektu haati manaa tokko abbaa manaa ishee abbaa ijoollee ishee ka itti hinaaftu waan jaalattuu fi jette ati amma akkan si faana fiiguu fi akka inni yemanitti dhufee si hordofuu fi garuu ansi hordofuu ati amma raatoftee jirtaa ittiin Saidooti sokkitee jirtaa kuftee jirtaa ati illee dubartoonni akkuma duraanii natti maraatu akkuma duraanii na jaalatu jetteetu yemaniin fu'a jettee fiigdee garuu namni akka duraanii si jaalatu hin jiru namni akka duraanii si jaalatu hin jiru namni galagalee si ilaalu hin jiru yaaduma fiigdee dadhabdee deebitaa yookaan immoo ati akka roozaan siif jettee waa uguduuf akkas taate yemen deemtee roozaan jaalala keetiin qabamtee akka ishee waa ugudee banakkiiramu manakkiiraattan san isa akka isheen uguduuf ati yemen deemte malee dubartii arabaa fuutu tokkollee hin qabdu jette Sumayyaani maaliif ati bakkuma duruu if ilaaltaa ati akkamma akka durii miti sokkitee jirtaa bakka duriitti fi ilaaliini jette ijoollee koomentis immoo komattee jirti sababii ati isheen roozaatii waa goote naan jettetti namoonni baay'een na jibbanii jette kan na qeeqanis jiru kan na faarsanis immoo jiru jette dhugaa dubbachuu fi dhugumatti kan ishee faarsis jira kan ishee qeeqes jira maaliif garuu Sumayyaan dogoggora isheen guddaan maal jette beektu ati amma akka inni dulloome tokkootitti haasofte ati amma akka duraanii seeteetu yemanii fuudha jettee kafii giduu kana booddee sokkiteertaa raatoftee kan isheen jette dhugaa dubbachuu fi dhiirri dulluma inni qabu haga umriinsaa waggaa 160 170 80 iyyuu rakkoon qabu uni warra shamarranii waggaa 30 achi dabarran ofuma malee waggaa 30 40 finnaan bakka sokkite amma ummanni keenya shamarroonni keenya maal isinitti fakkaata beektu warra mamma TikTok kanarraa miidiyaa hundarraa yoo ta'u fiiltira itti godhaniituma akkanumatti shamarra keenya durbuma waggaa durbuma dingilii kaleessa alatti fakkaannan dhugumatti umurii isaanii akkasanitti fakkaate dhugaa isinitti ijoolleen baay'een kan umuriin isaanii waggaa 40 fa'aa gaheetu jira otoo jireenya dhaabbatiin kanaafuu Sumayyaan keenya akka Saidoon dulloometti haasofte garuu kun no dhugaa rabbii fudhatama hin qabu garuu namoonni baay'een akka ani gara yemanii ufufaa natti himanii koomentii jalattis naa barreessu atillee namoonni baay'een ati dhiira siin jedhu waan ta'eef mee dhiirummaa keenyatti agarsiisimee naan jettee atillee akkan xiiqii keessa galee gara yemanii ufuu gochuu keeti ani garuu gara yemanii hin ufuu si qabsiisuus hin barbaadu atillee akka roozaan siif jettee marzii uguduuf akkas taata akka roozaan si jaalattuuf akkas taata jettee dhugaa dubbachuu fi akka Saidootti maaliif akka hinaaftullee himtee jirti bineensi caakkaayyuu abbaa manaa isaatti yookaan haadha manaa isaatti ni naafa dhugaa dubbachuu fi bineensi waan bakka mee lukkuu fa'aa ilaalaa beema lukkuu agartanii horii adda addaa dhugaa rabbi bineensonni walitti hinaafanii isheenis akkanuma jettee kanaafuu abbaa ijoollee kiyyaati waan ta'eef abbaa manaa kiyya waan ta'eef kanaaf itti hinaafaa jette maaliif akka Saidootti hinaaftu simattee jirti garuu irra caalaa Saidoon maaliif akka yemen deeme akka roozaan isaaf jettee qoricha ugudu yookaas immoo si jaaladha jettee itti boossu kanaaf yemen deemte malee waan araba fuutu tokkoyyuu hin qabdu ati jettee Saidootti deebiste jirti inumaayyuu jetteen maqaa kiyyan tuqiin jettaa atuu maqaa kiyyan tuqiin jette maal isinitti fakkaate dhugaa dubbachuu Saidoo araba fuutti ijoolleen keenya baay'een keessan gammadanii jirtanii ani garuu hin gammanne dhugaa rabbi Saidoon
jalqaba osoo Roozaa fuudhee hunda keenya addunyaa gammadee ture gin Roozaa faana waliif hin taane waliisanii jiranii waliisaniis immoo isan natti hin fakkaatu gadallee ka xumuraa sii kennaa Mariyadhu isheetiin jedhee jira inshallah isheenis immoo Mariyattee akka Sa'iidootti heerumtu abdii qabna garuu Sumayyaan dhibbaa akka Sa'iidoo jaalattu viidiyoo ishee kaleessaara isheen hojjette irratti argeen dhugaa dubbachuuf maaliif namoonni baay'een maaliif itti naaftanaan jettu inni garuu abbaa ijoollee kooti abbaa manaa kooti akkamitti itti hinaafu dida yeroo isheen jettu an dhugaa dubbachuuf akka isheen baay'ee Sa'iidoo jaallattullee naagalaa dhufe jechuun an durumaa illee beeka akka isaan dhumarratti walitti deebi'an maaliif Sa'iidoon fuudhuu hin danda'u siniin jedheen jiraan siruma sinitti himeen Sa'iidoon osoo Sumayyaa addunyaa kanarra jirtu fuudhuu hin danda'u dhugaa rabbi sinitti osoo akka maal goote dubartoonni Sa'iidootti heerumtullee cinqii keessatti hafti maaliif Roozaan kun ammatoo Sa'iidootti heerumte yoo Sa'iidoon Itoophiyaa sana keessaa baasee biyya biraa yoo geeffate malee Itoophiyaa sana keessatti waliin jiraadhaani soba bakka hundaatti dhuftii fi dhugaa rabbi maaliif akka Sa'iidoo malee hin jiraanne isheen dubbattee jirti Sa'iidoo akka baay'ee jaalattu maaliif illee akka jaalattu dubbattee jirti jechuudha abbaa ijoollee kooti abbaa mucaa kooti abbaa manaa kooti akkamittiin hin jibbaa jettiin garuu keessaafuu warroota koomentii baay'ee qeeqxee jirti koomentii isaa ta'u warra viidiyoo hojjetus haa ta'u ergii ani Roozaaf kennaa sana kennee Sa'iidoon illee maqaa kiyya na balleessee namoonni baay'een koomentii jalatti na qeeqanii jetteeni dhugaa dubbachuuf yeroo sana hunda keenyatu qeeqe maaliif Roozaa fi Sa'iidoo walii galanii uummata piraankii godhanii yeroo sana Sa'iidoo illee ergisii piraankiidha malee fayyaa isheetii jedhee ofiisa dubbatee jira garuu uummanni ergasumaa Sumayyaatiin jibbuu eegalee jechuudha keessaafuu ijoolleen keenya baay'een Sumayyaa kana sirii baay'ee takka jaalatanii baay'ee takka bakka qabanii fi inumaayyuu Sa'iidoo arrabsu turan amma garuu ergi isheen Roozaanii Sa'iidoo diddee ijoolleen keenya baay'een keessan itti duultanii jechuudha isheen garuu kana hundaayyuu himattee jirti kan arrabsuufis deebii yeroo kennu hin qabu maaliif namni tokko yoo hojii qabaate yoo biizii ta'e nama si arrabsuuf deebii kennuun hin barbaachisu dhugaa dubbachuuf osoo arrabsuu iftanii baay'ee gaariidha jedhee yaada maaliif harkuma har'a koomentii arrabsitan kanaaf bor iftaan koongiraagileeshin baga Sa'iidoo walitti deebitanii jechuun keessan hin oolu gin ani walumaa galatti sanas ta'e kana Sa'iidoon akka araban fuune engaddallee isinitti himee ture maaliif Itoophiyaa geessuu hin danda'u araba fuudhee Itoophiyaa geessuu hin danda'u immoo otuma fuudheeyyuu immoo dubartiimti araba taatee Sa'iidootti heerumtee gara Itoophiyaa uftu kun akkam isheen sammuu ishee likkii hojjeta ergi Sumayyaa baqatee Yemenitti fuudhe araba fuudhe maaliif immoo maaliif fidas gara Itoophiyaatti maaliif fida Sumayyaan Itoophiyaa keessatti maaliif fida Sa'iidoon kunis gaaffiidha maaliif nama Itoophiyaatti fidadhaa araba fuudhee jedhe Sumayyaan immoo Itoophiyaa keessa miti kan isheen jirtu eessa dhaqachuuf fida maaliif fida kanaafuu Sa'iidoon araba fuudhuun hin danda'amne abadan araba miti abbaa fedhe fuudhee Sa'iidoo waliin jiraachuun hin danda'amu ijoolleen keenya illee shaawadamtanii Sa'iidootti hin heerumina dhugaa rabbiin talan sun sin galaafatti Roozaan baga didde Sa'iidoo